Harri taarikni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير القرآن الكريم من سورة البقرة. تفسير قرآن سورة بقرة، آية 213 سن. Taariikni hijiraa yookaan godaansi nabiyyi keenyaa salawaatu rabbii wasalaamu alayhi Makkarraa gara Madiinaa bara 1445ffaa, baatii ja'affaa, Jumaadassaanii guyyaa 21ffaa keessa jirra. Akkana moo kana miti? Guyyaa 19ffaa keessa jirra. Shee Amaddiin. Tole. واذكروا الله. واذكروا الله jennaani, egaa maqaa rabbii olaanee dubbadhaa. Zakaraa olaa أيها الحجاج, yaa jarri hajjiif makkaan seentani. واذكروا الله أيها الحجاج, rabbii keeysan zakkaraa, jarri hajjiif deemtanii makka seentan. في أيام معدودات. معدودات. في أيام التشريق الثلاثة المعدودات، في أيام التشريق الثلاثة, guyyaalee sadan foon gogfatamu sadan keeysaa, معدودات, lakkaawamtuu kan taate. في أيام, guyyaalee, التشريق الثلاثة, guyyaalee foon gogfatamu, aduutti baafatame, qaanxaadhaaf hadaayaan qalatame, amma nyaachifamee nyaatame irraa hafe, harka sadii keessaa harka tokko nyaachisuudha miskiina, harka sadii keessaa harka tokko immoo nyaachuudha ofi, harka sadii keessaa harka tokko immoo qaanxeffatanii, guyyaa sadamminaan bulan sana gogfatanii, shaanxaatti naqatanii karaa nyaataa karaa deemu, shaanxaatti qaanxaa godhanii, soogiddaa barbaree daakuu keessa buusanii, jiidhaa foonii aduutti gogsanii jechuudha. Daakuu soogiddaatii fi barbaree keessa buusanii aduutti gogsanii, yeroo karaa dheeraa lafa deemu, aadaan jaraa jarri Araba durii, warri hajjiidhaaf dhaqan, ajabnis Itoophiyaadhaas ka'ee namni lafa deeme hajjii dhaqa waan ta'eef, gogfatanii, qaanxaa sana xiqqoo qanxal irraa godhanii afaan kaa'atanii, gogduu siyaa lalfataa deemu. Bishaan nama obaafti, garaan namatti ulfaatee nama hin dadhabu, hin beela'amu. Foon egaa foontu nyaatame waan ta'eef jechuudha, foon dheedhii. Kanaaf harka sadii keessaa harka tokko, hadiisa Ibn Abbaasitti, ثلثها للمساكين, harka sadii keessaa harka tokko hiyyeessaa. Hiyyeessaa jechuun namuma hajjii dhaquu danda'e, achi ga'e waa harkaa dhume, waan nyaatu dhabe, harka sadii keessaa harka tokko gaafa sal baasanii nyaatu, gaafa 10, gaafa Arafaa sana jechuudha. Harka sadii keessaa harka tokko immoo qaanxeeffatanii, يشرق في أيام التشريق الثلاثة, hin gogfama. Guyyaa sadan ayyaaman tashriiq keessatti ganamaan aduutti gadi baasanii, xiqqoo gogfatanii, foon ol galfatanii, dunkaana keessa kaatanii, dhaqanii dhakaa darbatanii deebii, guyyaa sadan ayyaamu salaasati minan akkas godhamaa jechuudha. Zamzamas makkaan dhaqanii dhugu yoo danda'an, yookaan nama ergatanii waraa batu. Egaa rabbi maal jedhe jennaan, واذكروا الله, rabbiin zakkaraa, على رمي الجمار الثلاث, boolla sadanitti dhakaa darbachuu irratti rabbiin zakkaraa. في أيام التشريق الثلاثة, guyyaaleen sadan aduutti foon gogfatamu sadan keeysatti, معدودات, lakkaawamtuu kan taate jedhe rabbiin guddaan. فمن تعجل في يومين. في أيام معلومات jedhe, 10 zilhijjaa ammoo kurnansi 10 zilhijjaa, في أيام معلومات jedhe. Sii kan ammoo xiqqoodha waan taateef معدودات jedhe, guyyattii sadan lakkaamtuu sana, lakkoofsa xiqqoo qabdu jechuudha jedhan. Warri as jiru sunis rabbiin hin zaakkara, jara kana jalatti qiyaasa malee, qur'aana keessatti لتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون jedhe. Warra achi hin dhaqne immoo, warra achi hin dhaqne kan ramadaanaati, garuu inni kan iidii ramadaanaati. لتكبروا الله, guyyaa iidii keeysanii ramadaana fixxan akka rabbiin guddiftanuuf, على ما هداكم, waan rabbitti isin qaceelche irratti shukrii. لأجل ما هداكم، على ما هداكم، أي لأجل ما هداكم، ولعلكم تشكرون, guyyaa iidii ramadaanaati. Inni suuraadhuma baqaraa asumatti dabarsina, asuma keessatti كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون, gaduma oofe oofe oofe, guyyaa iidii keeysanii ramadaanaa لتكبروا الله jedhe. Kan ciidii arafaa quraanni hin dubbanne maal? Warri biyya jiru azkaaraa akka inni jedhu quraanni hin dubbanne, لكن ذكر للحجاج. Warra hajjiif umraa dhaqeef dubbate. Maal jedhe? Wadhkurullaaha, Rabbiin zaakkaraa jedhe. Ulamaan gariin caammiidha jedhaniin, siyaaqni garuu kan warra hajjii jiruuti. فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم. Maal? واذكروه كما كما هداكم وإن كنتم من قبله كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين jedhe. Achi ka'e siyaaqni isatti jira waan ta'eef، واذكروا الله أيها الحجاج والمعتمرون، yaa jarri hajjiif umraa dhaqxan, Rabbi zaakkara. في أيام التشريق الثلاثة، guyyaa sadan foon gogfatamu san keeysa، معدودات، lakkaawamtuu kan taate. Yoo xiqqaate cibaaraa kana keessatti hadiisa ja'atu dhume. في أيام التشريق، في أيام jedhe, tashriiqii dabalee hadiisa tokko. Tashriiqiin kun immoo Ibnu Abbaas maalitti fasare? يوم يشرق اللحم ويقدد jedhe, guyyaa foon qaanxeeffamee gogfatamu jedhe Ibnu Abbaas. Mawqufa Ibnu Abbaas as jalatti dubbanneera. معدودات jechuun, أياما معدودات jechuun jedhe Anas Ibnu Maalik, أيام التشريق الثلاثة jedhe. معلومات jechuun 10 Zilhijjaadhaa jedhe. Hadiisa mawquufaa Anas Ibnu Maalik hadiisa afuri. Hadiisa afuri isinii galeera miti? حديث عمر بن الخطاب على أذكار أيام في أيام التشريك الثلاثة ومع يوم النحر jedhe عمر بن الخطاب، موقوفة isaatii wajjin hadiisa afurii jechuun madluula quraanaatii wajjinii shanii. Cibaaraa kana akkasitti jalatti hadhumuu barbaanne jechuudha. واذكروا الله أيها الحجاج munaasabaa quraanaas as jalatti himameera jechuudha. فمن المعلوم أن التفسير واجب يشمل في العبارة، عبارة keessatti tafsiirri walitti qabachuu waajiba. Maal walitti qabachuun jennaan، مناسبة القرآن وسبب النزول وتفسير الحديث وحكمة النبي صلى الله عليه وسلم ومستند المذهب الأربعة وقول الجمهور. قولي لا مناسبة سايف سادمون عبارة keessatti dirqama. Waan guddaa kitaaba guddaa barbaadu irraa namaa bilisoomsa. Achi ka'e tafsiira hadiisaa achi keessa jiru, tafsiira hadiisaa Rasuulli عليه الصلاة والسلام, sahaabonni fassaran, quraana fassaran, mazaaba arfan, yoo danda'ame qawlii jumhuuraa ibaaruma jalatti fixuun waajibaa jechuudha. Munaasabaa keessatti maal jenne? واذكروا الله أيها الحجاج والمعتمرون jenne. Munaasabaa siyaaqamaa qabliitii walitti jiraachuu ibsa. أيها الحجاج والمعتمرون yeroo jedhamu, في أيام التشريق yeroo jedhamu, أيام التشريق sadan يقدد, أيام التشريق kassasee jechuudha. أيام التشريق معدودات nis أيام التشريق akka ta'e jechuudha. معلومات 10 Zilhijjaa akka ta'e ibsineerraa jechuudha. فمن تعجل ابن عمر. موقوفني عمر بن الخطاب على أذكار على التكبير والتحميد والتهليل في أيام التشريك الثلاثة مع يوم النحر. عمرت لفظي كان باسي هاسي. ها؟ معلومات. إيه. ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة. ليذكروا اسم الله، akka Rabbiin zaakaranuuf، في على ما رزقهم من بهيمة. على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. معدودات irratti jedhe, معلومات irratti 10 Zilhijjaati. Inni kan qalmaati miti. ها؟ Kan qalma warra hadiyyiiti miti. معلومات suni 10 Zilhijjaa ta'uudha inni munaasabaan irraa fuudhaa jiru. أياما معلومات jechuun أياما معلومات 10 Zilhijjaatiin kan inni irratti fide. معدودات immoo أيام التشريق الثلاثة dha jechuu irratti fide malee, inni أيام معلومات أيام التشريق iin yookaan immoo foon gogfamuu waan akkanaaf keessaa qabaa miti. Yeroo kam nyaatama ree أيام معلومات keessatti jedhama؟ وكلوا منها وأطعموا البائس. Bacdii isaa keessatti nyaatama. Yaa guyyaa kurnanii kurnaffaanii يوم النحر معلومات iin of keessaa qabdi miti. معلومات يوم العشرين hin qabu. ها؟ Guyyaa sana immoo qaluun hin taa'u. أفضل أيام النحر الأيام العاشر، اليوم العاشر. Irra caalaan qalma boromtuun gogfatta qaanxatti malee, abbaan qallee hafteetu qala malee, أيام التشريق الثلاثة keessa qaluun أفضل miti. Maaliree jennaan، الأفضل يوم النحر ثم يوم 11 ثم 12 ثم 13. أيام التشريق keessa achi baanaan hadaayummaarra baheera. Uduuhiyyaa isin asitti qaltan irraas baheera. Har'a asitti wanti qabachuu qabdan maal inni namni uduuhiyyaa da'ee keessan abbayyee keessan irraa guyyaa ciidii qaluu qaqqabuu dhabe na darbeeraa lamuun qalu jechuun qabu boromtuu qaluun hin jira shiriyaa keessatti. Ammoo na darbeeraa jechuun qabu guyyaa sadaffaatti qaluu hin danda'a. Na darbeera jechuun qabu guyyaa arfaffaatti qaluu hin danda'a. Ayyaama saalis min ayyaami tashriiq arfaffaadha immoo yooma nahrii irraa arfaffaadha. Kanatti dabalee homtani ibsuu barbaadu uduuhiyyaa abbaan manaa qallaan haadha manaarraa bu'a se'a biyyi. Akkasuma hin se'amu sheeyni qallaan jara manaarraa ijoollee irraa sin bu'a se'a namni. Inni kanuma qaalli jaarsaati malee ijoolleen ittiin nyaatte malee haati manaa nyaatte malee keessaan qaban sawaaba uduuhiyyaa. Maal ree jennaan isiinis qaluu ijoolleenis yoo waa qabaatte anis nan qalaafani ababba bara lanaa jedhe mana sana keessaa hoolaa sadii faa qaluu afur faa qaluun.